DV'n 2024 resultiin isaa yoom ta'a kan jettaniif resultiin isaa May 6 halkan kana akka biyya keenyaatti sa'a jaarraa ittiin akkasuma eegaluun fakkaata irraa eegalee resultii isaa warroonni DV 2020 keessa guutan resultii isaa bu'aa isaa akka isiniif beefi akka isin hin beekne ilaallachuu ni dandeessanii jechuudha. Kanaaf bilbiluma keessanii fi intarneeta yoo qabaattan fayyadamtanii karaa gabaabaadhaan kan haala ta'aniin ilaallachuu dandeessan. Akkasumas warroonni confirmation numberii dagattan maal gochuu akka qabdan waliin ilaallaa. Viidiyoo kana like gochuun haa eegallu. This is safe tech. So jalqaba wanni gochuu qabdan gara Google seenuu qabdan biroo sara barbaadan fayyadamtanii. Okay, Chrome illee recommendation isin godha. Gara Chromeatti seentan gara Chromeatti erga seentanii booda okay as mallattoo searchii kana irratti tutanii DV lottery jettanii tuma callaftanii barreessitan. DV lottery jettanii ni barreessitan. DV lottery jettanii erga barreessittanii gara peejii kanaatti isiniif baha. Peejii kana erga isiniif liinkii jalqaba irratti argamu. Okay, State Department GOV kan jiru kan jalqabaa kana kan linkin inni original linkin inni sirrii isa kana jechuudha. Okay, bilbila keessan desktop irratti yoo godhattan Chrome keessan asirra desktop site kajuu kana irratti yoo godhattan bareedaadha. Yeroo jalqaba isinii wakkatti isinii bu'uu danda'a. Okay, desktop site irratti yoo godhattan irra filatamaadha. Kanaaf linkii jalqabaa electronics diversity visa program kajuu kana irratti ni cuqaafna jechuudha. Okay, kanarratti erga cuqaaftanii booda fuula kanaatu isiniif baha. Fuula kun fuula jalqaba gaafa DV gunnu DV itti gunnesanidha. Amma result isaa ilaallachuuf wanni gochuu qabnu check status kan jettu kana irratti ni cuqaaftan. Check status kajuu kana irratti ni cuqaaftan. So check status kajuu kanatti erga cuqaaftanii booda fuula kanaatu isinii baha. Kun fuula ittiin resultii bu'aa DV keenya nu ba'e select taane moo hin taane kan ittiin addaan baafannudha. Achisan booda continue irratti ni cuqaaftinaa jechuudha. Continue irratti erga cuqaafnee booda egaa fuula kanaatu isiniif ba'a. Fuula kanarra egaa bakki barbaachisan bakki bu'aa DV keenya nu bahuu fi nu bahuu dhabuu isaa ittiin haallu jalqaba sirra kan jiru confirmation numberii kajuu confirmation numberii dha kan iddoo kanatti gunnu jechuudha. Okay, lammataa irratti maqaa keenya maqaa guutuu haala ittiin DV itti gunnesan irratti last name family name goonee kan itti gunnu jechuudha. Maqaa kaakaju utii fi maqaa keessan haala itti DV irra guutan san irratti kan asirratti guutuu qabdan koomaadhaas fayyadamtanii. San booda birthday guyyaa ittiin DV isin guyyaa dhalootaa keessan kajattanii ka DV irratti guutan san kan iddoo kanatti guutan. San booda authentication kajuu kun asirratti suuraa kana keessa qubeelee gartan kana jechuu kan inni guutamu. Type characters as the pin is the picture. As keessa qubeelee jiru kana akkuma inni fakkii kana keessa jiru irratti guuna. Fakkeenyaaf XE jaa kun XE okay XEM9 D daa guddaa akkuma jirutti daa guddaanis yoo ta'e guddaa qubee xixiqqaas yoo ta'e qubee xiqqaa goona T V T qofa jira bifa kanaan kan guutan. San booda erga guutanii booda submit ni gootan. Submit erga gootanii booda bu'aan isaa yoo isin select ta'e isin select congratulations select taatanii jirtan maal jaa. Kanaaf amma saampiidhaaf isinitti agarsiisu jira bifa kanaanii kan guutan jechuudha. Yoo isin lakkoofsa confirmation numberii dogoggoraa maqaa dogoggoraa guyyaa dhalootaa dogoggortan bu'aa yookaan wanni isin mul'atu hin jiru jechuudha. Invalid number jeetuma kan isin mul'isu ni ta'a jechuudha. Amma fakkeenyaan isinitti agarsiisa yoo lakkoofsa hin taane itti barreessine invalid jaa information kun akkuma agartan lakkoofsa kana lakkoofsa sirrii barreessaa nuun jaa jira jechuudha bifa kanaanii. Kanaaf isin sirrii bifa sirriitiin akkuma DV keessan irra guutanitti itti guutuu qabdan jechuudha. Warroonni confirmation numberii dagattan confirmation numberii isa jalqaba irratti argamu isa kana warroonni dagattan maal gochuu qabdan. Warroonni dagattan wanti isin gochuu qabdan peejii kana irratti forgot confirmation number kajuu kana irra jala irratti asirratti kana irra ni cuqaafnaa jechuudha. Kanarra cuqaasuu qabda warroonni confirmation numberii dagattan. Okay, confirmation numberii erga dagattan kun ogaa bifa kanaan isinii ba'a. Tokkoffaarraa kajuu diversity visa kan amata kamiiti kan isin guutan filannoo visa kan amata kamii akka ta'e gootaniiti irra barreessan kan 2023-24 yoo ta'es akka kan gaafa guuttanii san gootanii irratti ni barreessan. San booda maqaa isin ittiin guuttan san callaftanii bifa sirriitiin itti barreessan.
maqaa abbaa keessaniitii fi maqaa faamiliitii kun maqaa akaakayyuutii fi maqaa abbaa jechuudha kan jalqabaa san booda first name san booda middle name bifa kanaan akka steppii isin itti guuttan san irratti wanna kana yeroo duukaamplikeetii jira isin bifuma DV itti guuttan saniin bifa sirrii bifa inni yeroo confirmation number isinitti argisiisu yeroo DV guuttan itti isinii kaa'isan bifa saniin gubbaa hanga gadi gattarreessan warroonni ittiin barreessin no middle name jettaniin sanduuqa kana keessatti cuqaasuu ni qabdan bifa sanduuqa irra mul'atu kanaan jechuudha san booda birthday guyyaa itti dhaloota kan DV irratti guuttan sanii iddoo kana inni guuttan san booda guyyaa fi manzii baatii guyyaa amata akkas barreessanii jechuudha. Afuraffaa irra jiru immoo iimeela kan gaafa DV teessan guuttan san itti guuttan san bakka tanarratti guuttan iimeela isa sirrii kan ilaamaa fayyadamu jirtan maaliif sababni confirmation number keessan gara iimeela isiniitiin isiniif waan ergamuuf jecha. San booda authentication ammoo suuraa kana keessa qubeelee jirtu kana bifa sirriitiin ni guuttan erga guuttanii booda submit jettanii hit ni gootan submit jettanii erga hit gootanii booda confirmation numberiin gara iimeela keessaniitiin isiniif seenaa jechuudha. So gaa kana I hope carraa gaariin isin jaa halkan kana May 6 irraa eegalee kan bahu tahaa May 6 2023 irraa ilaa hanga September 30 2023 tti 2023 itti kan turu ta'a carraan isin wanta kana lallachuudhaaf qabdanii jechuudha. Kanaaf bifa kanaan lallachuu ni dandeessanii isin jaa daawwattoota kiyya. Kanaaf Safetech gaafii waan kana irratti qabdan September 3 2022 tti guutan isa ilanga September 30 2023 tti as deebitanii lallachuu ni dandeessan isin jaa. Kanaaf carraa gaarii gaafii yoo qabaattan barree isaadha follow like gochuu hin dagatinaa hiriyoota keessaniif walii qooda share waliif godha akkasumas YouTube illee Safetech please subscribe godha linkii qaxxitaa baay'oo irraan ergattu bye bye.